بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Obboleeyyan keenya warreen sagaleen teenya tun bira geesse, akkuma nuti gammanne kanatti baga nuu gammaddan. Gammachuun teenya tun bakkuma jirtanitti isin haa qaqqabdu jennaa. Mee yoggu takka isin hundinuu alhamdulillahi rabbil aalamiin. Obboleessi keenya Murti Guutoo shahaadaa qabatee jira, islaamummaa keessatti deebi'ee jira. Dogoggora isaa Rabbiin isaaf haa dhiisu. Ashhadu Ashahadu an laa ilaaha an laa ilaaha illallah illallah wa ashhadu wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah. anna Muhammadan Rasulullah. Turee obboleessi keenya gama amantaa isaa, amantaa dhalootaa, amantaa islaamummaa, amantaa haqaa, amantaa dhugaa, amantaa dogoggorri tokkolleen keessa hin jirre sanitti deebi'ee jira. Baga gammannee, baga gammaddanii isiniin jechuu barbaanna. Gammachuu guddaan nu dhagahama. Baga gammanne, baga gammaddan. Obboleessi keenya akkuma ustaasni jedhan, alhamdulillah, kulli bani aadam khaxaa wa khayru khaxaa'iina at-tawwaabuuna, dogoggore at-tawbatu tajubbu maa qablahaa jennaan gammanne, innillee baga gammade, isinillee baga gammaddanii. Alhamdulillah, gara hundee aslii fitratallahi allati fatara annaasa alayha isitti deebi'ee jira. Alhamdulillah rabbil aalamiin jedha. Galatoomaa, ulfaadhaa. Isin kulliinuu ganamarraa waan kana qabsooytanii milkii kanarra gahuun, tokkoffaa warra miidiyaati wanni nu dhaamnu, isinuu Yesuus hin jedhini malee gariin keessan ka shahaadaa qabsiisan matammaan keessanuu wallaahi dhaafin eeybii teessan ta gaara geettu, ta malkaa geettu awwaaltanii lafa jalatti ta namaa qotaa ooltan. Alhamdulillah, baga ammoo islaamummaa Rabbi isin irratti hin buusini. Nuti yoo naa achillee warri Murti Guutoon gara keenya deebi'e jettanii ganamaa galgala hadraa gootan, intahatil qadiyyaan teessan yoo naa achi qabalee biraa soqadhaa malee, nuti nama keenya, nama islaama ka gara keessan itti fiddan hirribatti hin qabnu. Allahu akbar. Allahu akbar. Tafaddal. Alhamdulillah, baga Rabbiin daandii jalqabatti Rabbiin nagaan si deebise. Alhamdulillah, baga gammaddee, baga gammanne. Maaliifi wanti tokko tokko namatti mul'ataa, namatti fakkeeffamaa, in dogongoraa. Namni erga dogongoree durumaa qalbiin keessaan baane miira namaattu, ilaalcha namaattu, yaada namaattu, adeemsa namaattu karaarraa na maqse malee ani keessaan baane jedheeyyuu, ammaa bakka kiyya jalqabaatti shaadaa jedhe deebi'e jedhe. Alhamdulillah, baga Rabbiin si deebise. Alhamdulillah, Rabbiif galanni haa gahu. Dhimma kana wajjin wal qabatee dhaamsi gabaabaan warra miidiyaatiif dhaamuu barbaannu. Ka duraa, nabiin keenya alayhi salaatu.